Qonnaan bultoota keenya maqaan koo Iteenes Jimaan jedhama. Hojjattuu misooma ganda Hawushooti. Godina Baalee aanaa Sinaana ganda Hawushootti argamna. Sababiin argama keenya xaa'oo itti fayyadama xaa'oo haala maappii kaartaa irratti hundaa'een qonnaan bulaan keenya akkuma leenjii fudhachaa tureen haala saniin qonnaan bulaa keenya adda duree obbo Mohaammad Qaasiin lafa isaarratti argamne haaluma mul'atu kanaan qopheessinee haala barnoota barateen hojiirra oolchuudhaaf qophii xaa'oo qophaa'uusaa kan mul'ataa jiru kanaadha jechuudha. Kanaan dura qonnaan bulaan keenya haala itti fayyadama xaa'oo irratti rakkoo akka qabu beekamaadha. Innis qonnaan bulaan haala saayinsaawaatiin qabatama biyyoo isaatiif haala teessuma lafa isaatiin osoo hin taane tilmaamumaan kan facaasu haa ture ta'uun isaa beekamaadha. Inni sunis fakkeenyaaf hektaara irratti hanga matoo tokkoof haamsaa hanga matoo tokko kan fayyadamaa ture ta'uu isaa amma immoo haala teeknoolojii itti fayyadama xaa'oo barnoonni argatan kanarraan har'a itti fayyadama xaa'oo sirreessuudhaan NPS keejii 200 kan fayyadamnu ta'uu isaa yuuriyaa immoo keejii 310 kan fayyadamnu qonnaan bulaa keenya biratti haala maappii haala teessuma lafa isaatiin itti qoratama biyya isaarratti hundaa'uudhaan kan itti fayyadamaa jirudha qonnaan bulaan keenya obbo Mohaammad Qaasiin. Teessuma lafa keenyaatiin qonnaan bulaan obbo Mohaammad Qaasiin kaartaa kanarratti maappii reefu jennu sun isa kanaadha. Maappii kanarratti haala teessuma isaatiin lakkoofsa 2 irratti argamaa jechuudha. Itti fayyadamni isaa lakkoofsa 2 ka'ee maan inni mul'atu kun qonnaan bulaan keenya haalli teessumni lafa isaa asirraan ka'ee naannoo kanatti argamaa jechuudha. Lafti qonnaan bulaa keenya itti fayyadamni xaa'oo keenya lakkoofsa 2 ta'a. Innis NPS matoo 2 fi yuuriyaa 310 ta'uu isaa kaartaa maappii kanarratti nu ibsaa jechuudha. Hayyee qonnaan bulaa keenya obbo Mohaammad Qaasiin wajjin turtii taasisnu akka nu duuba hordoftan kabajaan sin gaafanna. Akkam fayyaartani akkam nagaa qabdu akkami facaasaan kun maal fakkaata bareedaami. Amma qonnaan bulaan keenya haala kana fakkaatuun namoota baay'ee hirmaachistanii facaasaa kana facaasaa jirtu mee muuxannoo sinirraa argachuu fi daawwattoonni keenya hin jiran kanaaf mee daawwattoota keenyaaf of nu beeksisa. Maqaan kiyya Mohaammad Qaasiin Seemoo jedhama. Aanaa Sinaanaa ganda Hawushooti. Kan amma irratti jiru qamadii qotaa jirra. Hektaara 2 irratti facaasaa jira jechuudha guyyaarraa. Hayyee obbo Mohaammad qamadii facaasaa jirtu bal'inni lafa keessanii hektaara 2 akkuma argaa jirru kana mee maal qopheeffattanii haalli itti fayyadama xaa'oo duraaniitii fi amma itti fayyadamaa jirtanii maali garaagarummaan isaa nu ibsuu dandeessu? Duraaniin xaa'oo kana fayyadama baay'ee hin fayyadamnu sodaataa turre. Haala xaa'oo hin beeynu turre. Haa ta'u akka itti leenjinee amma itti leenjine irratti yuuriyaa matoo 3 fi kiiloo 10 daappii matoo 2 fayyadamaa jirra jechuudha guyyaa har'aa hektaara irratti. Obbo Mohaammad baay'ee galatooma ibsi gootan baay'ee gaariidha. NPS duraan hektaara irratti matoo 1 fayyadamna jettanii yuuriyaa immoo 50 fayyadamna jechaa turtanii haala barnoota arganneen mootiyyuu hektaara irratti yuuriyaa 3 fi 10 keejii 3 fi 10 yookaan matoo 3 fi keejii 10 fayyadamna jechaa turtanii NPS immoo matoo 2 fayyadamna jettanii haala barnoota argattan kanaani mee sababiin qonnaan bulaan haala amma barnoota isin argattan kanaani facaasuu dhabdanii yuuriyaa haala dursa nu ibsite saniin fayyadamtanii fi maaliif haala amma barnoota argattan kanaan fayyadamuu dadhabdan? Ilaalchi hawaasa keessa jiru ilaalchi mujaan yuuriyaa kanarratti baay'ee guddata kan jedhamu hawaasa keessa yaanniin baha. Sodaa sanirraa kan ka'e hawaasni yuuriyaa kana fayyadamuu diduu isaa nutti argisiisaa jechuudha. Kanaafuu anammoo yaada sanirra ilaalcha san cabsee
yuriyaan kun akka mujaan finne argee jiru waan ta'eef waan bu'aa guddaa qabuuf midhaan irratti oomisha irratti waan gaarii waan fiduuf arginaan akkaata barnootaatiin itti fayyadamee jira jechuudha guyyaarraa. Hayyee obbo Mohaammadii, haalli ati itti nu ibsite baay'ee bareedaadha. Mujaa kanatu rakkoo ta'e jettanii jirtanii qonnaan bulaan keenya kanaaf haala nan itti fayyadamu kana fayyadamuu dadhabe jettanii nu kaastanii. Mee isin mujaa kana balleessuudhaaf furmaata maal kaayattaniiti haala paakeejii barnoota fudhattan kanaan ka facaaftan? Arama kana to'achuudhaaf arama bulii facaafnee hadharraa hadhi guyyaan 11 hadharraa lakkoofnee bulii 18tti arama faalaasii fi faalaasii ta'e atalaasii ta'e qorsa kanniin guyyaa 18tti itti fayyadamne akka balleessuu goonaa jechuudha. Haala zuurii lammaffaa irratti kan itti fayyadamnu xaa'oo kana yoo keemikaalli yookaan ammoo aramaadhaan fidhee hoo jenne yuuriyaa itti fayyadamnaa jechuudha irratti. Kanaaf yoo ammoo osoo wanni suni huuri suni kan hin fidhne taane yuuriyaa irraan kan fayyadamu taate yuuriyaa aramni suni hin guddataa jechuudha. Kanaaf dursa arama kana fidhee geessine yuuriyaa gubbaan fayyadamnaa jechuudha. Kanaafuu yuuriyaa kan dhibnu yoo taate oomishni kenna hin hir'ataadha. Yuuriyaan ammoo waa hedduu fayyada. Tokko jirma isaa guddisa, mataa kenna, oomisha kenna. Waan kana ta'eef yuuriyaa itti fayyadamuun kenna dirqama ta'uu qaba. Sababa mujaatiin yuuriyaa dhiisuu hin qabnu. Yuuriyaa ammoo mujaa aramaa fi keemikaalaan akka inni to'atamu godhuu qabna malee sodaannee ammoo yuuriyaa kana kan dhiifnu taate oomishni kenna hin hir'ata. Kanaaf yuuriyaan itti fayyadamuun gaariidha. Itti arginee irraa barannee irraa kanaaf hundi keenya itti fayyadamuu qabna jechuudha barbaade. Hayyee obbo Mohaammadii baay'ee galatooma. Yaanni isin nuu kennitan sirriidha. Akkuma isin baratan akkuma barnoota irratti baratan san yaaduma san fudhatanii hordofuu keessaniif guddaa galatoomaa isiniin jenna. Sirriidha yuuriyaan arama fiduu osoo hin taane yuuriyaan dura to'annoo aramaa gaggeessuu dhabuu keenyaan qonnaan bulaan hubannoo akkasii waan qabuuf sababi saniif yuuriyaa haala ittiin fayyadamne ta'aa jira. Yuuriyaan mujaa hin fidu. Yuuriyaan oomisha keenya ni dabala. Sababiin namoonni mujaa fida jedhanii ibsa godhaniif yeroo baay'ee to'annoo aramaa irratti rakkoo waan jiruuf jechuudha. To'annoo aramaa guyyaa 18 eegallee keemikaalaan yoo kan to'annu ta'e aramaan keenya guutumatti baduu ni danda'a jechuudha. Inni lammaffaa san bira kan taru yoo ta'e harka keenyaan dursinee osoo midhaan keenya nu jalaa hin miidhin hanga danda'ame harkaan to'achuu ni danda'ama jechuudha. Kanaaf qonnaan bulaan hubannoo akkasii san argatee itti fayyadamuu qaba malee yuuriyaan oomisha keenya mujaa nutti fidaa mujaa biqilcha jechuun akka sirrii hin taane hubatamuu akka keetii kanatti hubachuu qabanii jechuudha. Kanaaf baay'ee gaariidha. Ati yaada sirrii hubattee jirta. Qonnaan buloota naannoo kee jiranis hubannoo kana akka fudhataniif deeggarsi ati gochaa jirtu baay'ee gaariidha. Kanaaf mee itti fayyadama kanarratti kanaan gubannoo jetteerta har'a mee xaa'oo fi NPS hangam ooruu kanatti fidde obbo Mohaammad? Guyyaa har'aa xaa'oo yuuriyaa kan itti fayyadamu matoo lamaa fi kiiloo 6 jechuudha. Daappii ammoo matoo 2 jechuu hektaara irratti isa fayyadamaa jira jechuudha guyyaa har'aa. Kanaafuu guyyaa har'aa hektaara 2 waan facaasaa jiruuf yuuriyaa 414 fayyadamaa jira. Daappii 404 itti fayyadamaa jira jechuudha guyyaa har'aatitti. Hayyee obbo Mohaammadii, haala yeroo turtii irra jirtu kana aarsaa taatee daboo qabda. Asitti qonna facaasaa irra jirta. Yeroo kee turtii kee aarsaa gootee wajjin qonnaan bulaa keenyaaf ibsa gochuu keetiif guddaa galatoomi. Mee qonnaan bultoota biraatiif ergaan ati dhaamtu gama keetiin itti fayyadama yuuriyaa kanatti mee ibsa nu godhi? Amma sirriidha. Qotee bulaan kun akkanatti daboodhaan walii qarqaarree walii dalagaa jirra. Haa ta'u garuu muuxannoo irraa fudhatanii guyyaa har'aa kana yuuriyaa kana akka itti fayyadamu isaanillee akka itti fayyadaman muuxannoo irraa fudhatanii akka fayyadaman nan itti hima. Haa ta'u garuu yoo oomisha irratti kan argan taate itti fayyadamuu ni danda'anii jechuudha. Kanaaf isaanis guyyaa har'aa wanni asitti ba'aniif akkaataa itti facaasan akkaataa yuuriyaa itti godhan barachuudhaaf daboodhaan as dhufanii barachaa jiranii jechuudha. Kanaaf aramallee akkanumatti daboodhaan to'achuudhaaf kaayoo qabannee qabnaa jechuudha.
kanaf hunda satu akumo biyat itu yurian ammo bae garida yurian buti fayadamu namo barbaachisada chala barbaachisada malifi wa hundayu omishas tae min anammo jajjabe surat anga sa jajjabe surat kanaf yuria sabab mujahid ani disun gari osontain ilalcha kana chafsu qabani ilalcha kana hunda biratani yuria tifayadamu barbaachisada aramammo توجد سو أرام نجرا أمو يوريا غبا فجاسو نمبر باتشسو درسا غويا سو دومي شانين إيجا أرام التو واتنين بودا يوريا غبا فجاسو برباتشي سارا وهم دافو غاريدا يوريا نمو إيفامون كابوجا جو برباديتن هاي بوما مدي غودا غلطو ما يادان غومنا كونا بولا كينيا بيبسا نغوشا ترتاني ناسيتي دابوني لسين إيجا جرا هاي غراسي متنو ديمان هاي غلطا غودا قبضو إيشي جيتو بربادي تي غلطو ما سنين لي هيا شي هيا هيا سانا ما كنا بدا غموجي كنا تنغاتو هيا هيا تكا كنا غدا كنا عمل عمرين akuma facaasa irra turretti amma sa'aatii waaree gahee misaa nyaannee qonnaan bulaa keessatti misaa nyaachaa turre haaluma san hin qabatuun haati warraa obbo Mohaammad Qaasim as jiranii mee akkamitti akka waliin mari'atanii qonna kana haala itti fayyadama xaa'oo kana waliin galmaan gahuudhaaf kutatanii asumaan isaan gaafanna maqaa keessanii fi aanaa keessan ganda keessanii fi bakka amma itti argamtan kana maaliif akka dhuftan ibsa nu godhaa. Maqaan keessa aadaa Ahmad Turaati. Gandi keenya gandaaf shawaanaa sinaanaa jedhamna. Ama bakka itti argamu kun iddoo saantiroo jedhamutti. Dalagaan hojii qonnaatti irra jirra. Facaasaadha amma yeroo waan ta'eef misaa geessineetti ni amma ajigaaf. Jalqaba qonnarraa kaanee waan maraa hundaan akkaataa qonna keenyatti qotannu. Sanyii keenya akkaataatti qopheeffannu. Xaa'oo keenyas haga nu gahu haga bitannu. Gatii haga ittiin bitannu waan maraa dursa. Waliin mari'annee abbaa warra keenyaa obbo Mohaammad Qaasim kan jedhamaniin qopheeffannee waan maraa hadha hojiidhaaf itti qophooyinee kaanee yaa'anii kunuutti. Aadde Saadaa waggaa darbe kan facaastanii fi barana kan facaasuudhaaf bittan irratti? Baay'eetti jira kan waggaa kana fayyadamnerra. Waan inni garaagarummaa qabu bara taree agas mara yuuriyaa illee baay'eetti fayyadamne. Barana garuu hektaara tokkorratti matoo sadii fi kiiloo 10 kana hin barbaachise jedhamee waawwannaa jedhame akka leenjifametti itti walii gallee barana bitannee jirratti qophooyne. Yaani illee deeggaree yaadaan jechuun waan maraan wal bira dhaabanneeti. Mariidhaan waan geggeeffakisanne kun muluna waan mara qabate. Waanuma qotee bulaan keenya akka naannoo keenyaatti jechuun akkuma gaddaa shootittu. Lafa midhaan mujaa sodaateetiin yuuriyaa baay'inaan irraa gataa jira. Kan ammootu itti birmatanii maatiin tokko lama osoo hin jenne maatii akka maatiititti qorsa fardaan fayyadama. Kan isa balleessu jechuudha. Sanirraan kan hafe arama harkaan aramuudhaan itti ba'anii maatiin hunduu wal deeggare mujaa kana akka badu godhuun barbaachisaadha. Oomishni kenna yookaan goonee kan yuuriyaa akka daballu taane oomishni kenna nu dabalaa deema. Sodaachuu miti waan ta'e irratti hojii waan ta'eef itti ba'anii wal deeggaranii hojjechuun dirqama jedha keeyyatti. Hayyee ani Faanosee Tsaggaayeen jedhama. Ogeettii misooma qonnaa ganda Awushooti. Yaa har'aa kana oorruu obbo Mohaammad Qaasim keessatti argamna. Haaluma jedhameen haaluma facaasaa asiin dura barnoota barsiisaa turreen
حال ما تفيا دم تاو برسيسة تورين حال ما سنين فجأة جرا كان أرجع منو أورو أدب محمد قاسمي يا إنسان اللي حال ما جرا من فجأة جرا يا تودا تانسيا ملة أبان نم إنسان ولين برته محمد حسين أمان كان جرا من إنسان غرغرة جرا جت تودا غرير أول غرغرة ني فجأة سني يا وكما غرتن كنا حال ما برا سنين فجأة سني إنسانس كليت إن قد كان فجأة سن تودا مي سان رامو متنوق ابو هادغين مكان كيا محمد حسين اماني متا كيا اكتار لما في ولكا رت زوري يالي اكا اوكي سكي نبر سيتي فجا سيجرا ام مو هاد مو هيرمان او بوليس كيا بيت سب كيا وان ابو فلاتي سانغا كيا لي هاك كم مور متي فودي دوفي اكسمتي قرقاري اكو في توكو مولت اكي جارم نه توكو ماني جارم نت بيت سبك ياولين ان لي بيت سبا ساولين كليوان قرقاري ان لي اد قرقاري اكستي هرمان اكوغي سكي نوفرسي سيتي دلغا ارجيرا دوران سودا گيجه توكو وگا كانا زوريا وان قداتي اولتي دي دبلي شمسا جدي ومني وان سوداتي فين سوداتي نا ربي توكو چجني ربي فني اوسوان نمان تاي ور ربي قرقار فني زوريا اكوغيس كين ننجت ف اكو مكارتا يرت برنسنين اوغيس كين نوبرسيتي لاله زوريا متو سدي اكتار رت كونه زابي متولم كونه فچابني جرا اما مو ادمو هرمان محمد قاسمي اسرت باني رت هرماتا جرا اوغيس كين كاموتو مانو ارگه ولين رت هرماتا جرا اما كاتا وي فايت من كان لالي اراما ارامني هيرمان نما غنا كان بيتا نما دكو تو كان بيتا سنتين اكا غريتي نما هيرما تشبني ارامني اتفايا دمني اكا غوتوم بيتي بيتا كان غيتي غوتوم بيتي رافوداتي اتينجرات اكا بيام بانكا جيل بيام با فايي نمالي ركتا فايي نمالي ركتا تاني ارداتا كان كدان هومش اوبني دبلي گدچو بربان نام نکے نمبر تینو اکا گدے یہ سکایرن اکن ارگم اتبانے نما وان کم نلے کر کر رے اتبانے کوتلے نرمان نان ان لے اکا جراتو بربان ابو محمد حسین امان ہے یاو اکما ناندو کنتی حالا ناندو کنا سفرتو لمما فاجدما اکا سفرتو لمما فادا لفیدمسا یوریان کنتالا صدی فی کلو کنی ان پی اسن کنتالا لما ياو أسيندرو سودان توري أكو ما نوت نوكافتاني سودان توري فكاني فكستو أم يوري أرتي أراما مجابا سوان جراميف يادا أما نوكافتانين غريد أن أكو ما فجأسا جرو أكو ما غريد أن فجأسا جرو كانت أراما لي غريد أن أرامنة كساباسنا إلال تجدوسان بالله سودافي أرامنة يوريان دمو أمشافي أمشتما كدبلو أكو مالنجي كنا توري تياو يوريان أمشافي أمشتما دبلا أسندورا إلال تي توري يوريان أراما باسوان جرامي فأراما لي أما لي إن فيا دمنا أكو ما غريد أن أما فجأسا بعد كانت تي يرو أراما تي غريد أن أرامنا وان جرانيف باي غلطو ما نيچو بربات هيا دسادا باي غلطو مي دوبرتوني باي موطانو سرافودا تنجني يانا غلطو مي اما هيا سنس غلطو ما غلطو ما دوتنينو برد ابچو دا غلطو هيا كونون بولتو تا كينيا حالو ماي سينارغا جرتن كاناني حالي تفيا دما طاو كينيا حالا كن فكاتا كونان بولتوني كينيا حالو مارغي تنكاناني تفيا دما قبتي جورتي اكو مبرنوتا فيديو برنن يا موجا فيديو سونتاني حالا اوميشي تي دبلو دندو تاويسا هوباچو قابنا يچودا يوريان اسرتي اما فكينيا فيكتار رتي كاي تفيا دما جرو امتي لما صدفا فيا دما جرا لما صدفا كنا حالنو تفيا دمنو ارم وجين فجا سودان كان تفيا دمنو دا سمبودا كنا في موتيو توكو صدفا سن ارغا ارم قلقله سنين بوداتي كا تفيا دمنو دا انيس بولتي سودوميشانين بودي دا ارغو يا سودوميشانين تاي بودا
arama qulqulleessine erga alama qulqulleessine boodatti yuuriyaa kana itti fayyadamnaa jechuudha. Yuuriyaan mujaa fidaa osoo hin taane oomisha dabaluu akka danda'u asirratti qabxiijoo keenyarratti hubachuu qabna. Inni lammaffaan immootiyyuu haala qabatama naannoo keenyaatii fi haala itti fayyadama biyyoo keenyaatiin qoratama maappii irratti argineessaniin xaa'oo akka itti fayyadamu qabnu barnoota kanarraa ergaan nu darbe baay'ee gaariidha jechuudha. Isuma kanaan itti fayyadamuu qaba qonnaan bultoonni keenya. Inni sadaffaan nuyi duraan haaluma argineen itti fayyadamnu san qoratama naannoo keenyaatiin haala biyyoo teessuma lafa keenyaatiin maappii nu dhiyaate saniin itti fayyadamuu akka qabnu qonnaan bultoonni keenya asirratti hubachuu qabanii jechuudha. Hayyee galatoomaa qonnaan bultoonni keenya, isinis haala kanaan itti fayyadamtanii oomishtummaa keessan dabaltanii dinagdee keessan hin guddattanii biyya guddatte teenya arguu barbaanna. Baay'ee galatoomaa, guddaa galatoomaa isiniin jenna. Qonni barakaa rabbi haa godhu, asmaraa rabbi haa qajeelchu, asmaraa gaarii rabbi haa godhu, rabbi itti nu haa qajeelchu, rabbi sallee nu haa qajeelchu, rooba nagaa itti nu haa roobu, rooba barakaa rabbi itti nu haa roobu, rabbi barakaa nu haa godhu, nagayaan nu geessee nagayaan nu haa nyaachisu. Nullee isaan haa eegu, isallee nagahan nu haa geessu, isinillee umriin isin haa turu. Barakata akkanatti nama jabeessuun gaariidha. Nu ijaaruu keessanii rabbi isin haa ijaaru, rabbi isin haa gargaaru. Ayyaayee sa'a nama kennaa baddaa gammoojjii kennatti nagaa ta'u. Ayyaayee xiqqaa kennaa guddaa kennaa malee umriin. Amen.